Hey guys, jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii keenya nageenya keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Har'a akkuma beekamu Saayidoon Sumayyaadhaan wal argamu akkamii isa jedhudha kan nuti ilaallu. Kottaa ilaala. መጥቼ ነበር ቤትሽን አለሁኝ ብለሽ የለሽም ሳጣሽ አጣሁት ምኔን ነው አንቺን አይደለም ምኔን ነው ጉንጫ ያወጣም ሰንበር አይጎልም ቢሳም ከንፈር አቅፈው የላኩት ዳብሰው ከአካል ምልክት አይተው የለሽም እንደ ቀላል ተራ ድክመት የለሽም እንዳላየው ያንቺን ስተት የለሽም ልቀበልሽ ብልስ ንቄ ሄደሽስ ያረግሽውን አውቄ በምን ያስታውቃል ሰው የዋለበት ሄደው ሲያጡት እንጂ አለው ካለበት የለሽም ከቦታው ካየውሽ ከፍታ ውለሻል ከጤዛው ከውሃ ጠብታው የለሽም ከቦታው ካየውሽ ከፍታ ሆነሽ እዛ ላገባ የመን ላገባ ስል አረብ ላገባ ስል እንዳታገባ ማለት ነው። ያው ልጆቹን አፍቋል ምን እንደተሰማቸው አላውቅም ምናምን ብላ ያለውን ነገር አልደግሞ መስሎ ያለችውን በዛ ምክንያት ሳላገባ ፕሮግራሙን ካንሰል አድርጌ መጥቻለሁ ማለት ነው። እና ካንሰል አድርጌ መጥቻለሁ። ከአንድ ሰዓት በላይ ቆሜያለሁ። Rabbi baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee namatti ulfaata dhugaa. Saayid abbaa dhimma keessa ka jiru miti. Nuti hammam takka akka cinqamne dhugaa. Kaleessallee viidiyoo akkuma beektan hojjannee turre namni kamiyyuu hojjatee ture. In dhufa jennee akkamitti aqabaabalii godhaaf gaafa isiin jettuyyuu fardatu gulufaa jira baay'ee guys. Ilaaltanii argitu jedheen yaada. Aqabaabalii godhaaf gaafa isiin jettu dhugaa seenee baay'ee gammanne akkamatti aqabaabasti. Hajaan ishiin qeebalamin jedhaa boome kana baalagee namittiidha. Niitii badduu dhugaa dhuguma simatti se'een ture. Daa'imman isaa waan qabdee ababaa baadhattee qabdee ani numaayyuu maal akkana fakkaate beektani zigijjiitii addaa wayii waan isaaf gootu natti fakkaatee ture. Achuma naannoo eerpoortiiti. Ishii miti ishii yuutuubarii ganzabaa ganaa qabduu miti ijoolleen tiiktookii hojjetan waan xiqqoo hojjetaniyyuu namni tokko firri isaa tokko yookiin gooddanyaan isaa tokko biyya alaati gaafa dhufu aqabaabalee akkamii akka godhaniif kanuma waliin beeknu wanti haarofni isinitti himan hin jiru. Yaa kanuma beekamu. An akkas se'een ture. Kana hunda tankaraatatee namni kun hin ga'u gaayis hin ga'u aybaqa. Tankaraatate hanga ilmi namaa tankaraatate dhugaa rabbi mee viidiyoo isaa laalaate warri laaltanii jirtanii dhugaa hidhiin isaa irra goggoge afaan isaa hundi goge bakka dikimkimmi jedhee jira miti dikimkimmi yoonni akkana jedhu mootiyyuu baay'ee nama gaddisiisa baay'ee namatti dhaga'ama. Sumayyaan duraayyuu ima kijibdee akka kijibduu ima beeknaa wanti haarofnu wayiitu hin jiru kaleessarraa hanga hadhaatu. Inuma kijibdi kaleessa maal jechaa turte lakkaanan amantanii kanuma hundaan ana shakkitanii እንደ እኔ ታማኝ ሰው የለም jetti. Ndoom namni akka isii kijibduun baalageen iyyuu hin jiru iyyuu jedhaan dhugaa. Akkami akkaan gammadeetiin hin ture wanta wali araaraman waan dhufti ababaa qabattee isa taqabbaltu natti fakkaate indaganaa daa'imman isaa qabdee fi fiddii isa taqabbaltee inni gammadee biyyi guutuun namni hundi ishii wajjin isa wajjin gammadu se'een ture yaan. Osoo ishiin isa taqabbalte taate hundumti keenya iyyuu kan ishii jibbinellee yaa kan ishii jibbineefiyyuu waanuma isiin isa rakkisteef yookiin isa miiteef isa goddaateef akka inni cinqamu akka inni miidhamu akka inni deemu akka inni dadhabu akka inni dhaaban godhan isa goote bakka. Maal isa goote Saayidii bishaan eelee irra naqanni beektan miti bishaan tokko gaafa eelee irra naqxee
dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Bitattis inuma hin daaqa, mirgattis inuma hin daaqa, filla fiitittillee duubattillee ni daaqa jechuudha. Bishaan eelee irraa kan Sa'idiin godhee miidhaa isheen miiteedha jechuudha. Sa'id nama gaariidha. Sumayyaan kaleessa maal jechaa turte akka Sa'id na amane kana osoo isinillee na amantaniiti gaarii ta'aayyuu ture. Sa'id si amaneetii dhufe boorsaa meeqa baadhati, shaanxaa meeqa baadhati, daa'imman isaatii kennaa bitee, isii kennaa qabee fi fide. Footoo waggaa meeqaffaa har'aa kadhan. Gaafa Jamiilaan hin dhalatin, gaafa isaaf isii reef walitti dhufan, akka isiin amantii isii jijjiirratteen walitti dhufan footoo akkasii san dirasii qabateeti kan inni dhufe. Kana hunda godhee salphiste jechuudha. Kuni salphisu jechuudha. Kan salphate isaa miti mootu. Isa mootuyyuu ummanni isaa wajjin jira, biyyi isaa wajjin jira, isa bira jirra, in deggafnaa waanuma kamiiniyyuu isa bira jirra jechuudha. Salphattuun ishiidha malee. Namoonni duraan isii sabiskiraayib gochaa turanii sabiskiraayibii keenya irraa kaafannaan sabiskiraayibii sii goonaa jechaa jiru. Lana garuu ani godheen jiru sabiskiraayibii wayiitu. Maali siirraa barachuu qara sabiskiraayibii sii godhan. Haasabba kamtu ishiin seexaanni si haasabbaku maali siirraa godhan. Dhugaa akka inni itti na gaddisiisee akka inni itti gadde akka inni itti boo'e isa qofa miti. Yaassuu biraa mucaan jedhamu mucaan suni gadda Sa'id isa wajjin qoodama. Gammachuu isaallee isa wajjin qoodama. Yamanis deebi Itoophiyaa keessas ta'e waan inni Sa'idiif jedhee hin taane hin jiru. Sababbii isaati ayyuun ka ilkaan keessaa baasee ilkaan isaa shirgee isa gootee isa hambiste jechuudha. An Sa'id irra darbee yaassuun ka yeroo hunda wajjin cinqamu wajjin tan karaattatu na asaazansiise. Dhugaa Rabbi garaana nyaate jechuudha natti dhaga'ame. Gudaatiin kun hundi isaaniif hin barbaachisu. Miidhamni kun hundi Sa'idiif hin barbaachisu. Kana hunda miidhuu maaliif barbaachise? Sumayyaan baay'isne maaliif kijibdiyyuu? Ani kana na barbaachisu daa'imman qabee ofii kiyyaa fi daa'imman kiyya qabeetiniin achi dhaqeetiniin si taqabbaluudha. Yoo barbaaddeetiniin jette daa'imman kee argiteetiniin ofirra garagaltee kara mushurraa haaraa deebista. Yoo ta'uu baate muutu daa'imman kee qabattee kara manaa galta. Kana hunda haasofte Sa'id kan baase kan itti dhagaamaaru birrii tikeettiin mure yookiin Yamanii kan ittiin dhufee miti jechuudha. Soba isiin sobde onnee isaatti cabee jechuudha. Onnee Sa'id qofaa miti. Keenya hundatu cabeera. Dhugaa nutti dhagaameera. Gaddi isatti gale kun gammachuu godhee Rabbi haa isaa deebisu. Gammachuu caaltu isaa godhee haa deebisu. Isa qofa miti. Sa'idii keenya si bira jirra. Si qofa miti kan gaddeeru. Nutillee gaddineerra. Yoo meebi boruu iftaan ani hin beeku ani jarumaallee amanaan jiru garuu yoo laale natti dhagaameera. Haalli inni itti gadde haalli inni isii na eegdee gammachuun gammadaa dhufe onnee isaa banee dhufeetiin ishii dhabe nutti dhagaameera yoo ilaalu. Garuu zooro meebii way piraankii ta'ayyuu jedhee sodaacharaan. Dhugaa hin amansiisu. Yuutuubarii namanni naa yeroo baay'ee hin amansiisu. Hin beekwaan. Hin amansiisu ani namanu. Kana isiniin jedhu Sa'idoon badaadha yookiin ni kijiba jechuun miti. Sa'id hin kijibu. Dhugaa dubbannaaniin achii ka'ee isiidhaaf jecha as dhufeetiniin jedhe waan isiin jette isii amanii nama waa meeqa isii kijibe nama yoo bita argitu achi akka bubbeedha ubbiraa dhabdu akka seexanaa ubbiraa dhabdu osoo asi agartu eessa argitu osoo baargamana agartu baargamasi agartu Sumayyaan seexana wajjin deemti natsaa isiitiin miti kan ishiin deemtu እንደኔ ታማኝ ሰው የለም jetti malee jechuudha haa tumamtu ishiin. So guys nagaddisiise wantummaan kun osoo piraankii ta'eeti yaa Rabbi piraankii qayyari jedhaati du'aayi godha guys piraankii marabbi haa godhu maaliif weettini dhugaa ta'e taanaan Sa'id የመጨረሻ abdii isaa kutee bakka abdii isaa kutee hafe bakka ilma namaa amanuu akka hin dandeenye jechuudha. Ilmi namaa qara maali amanama abbuma Rabbi laaffise yoo ta'e malee maaltu amanama ilmi namaa yeroo ammaa amantii dhabeera garuu Sumayyaa kun adduma. Footoo meeqa nutti agarsiise viidiyoo irra akka agartan akka walitti dhufaniin kan ka'an yeroo ishiin amantii jijjiirattu kan ka'an yeroo sallamtu kan ka'an indagana mootu kan yeroo isheen ulfaa yeroo ishee irraa ba'u ibin waan isin garramu keessa jechuudha. Maa yaadadha viidiyoo isaanii yeroo xinnoo ta'eeti kan jara takataattalu yeroo tokko Jamiilaa duraa ulfa garaa qabdi turte Sumayyaan jechuudha. Sumayyaa garaa ishii daa'imni taa'u ture. Jamiilaa makaraa meeqaan Rabbi kenneef kennin jedhe jechuudha. Anna ulfirraa ba'ee yeroo sooma keessa ture maalidhin Sa'id
ittiimuu sodaattee bulchitee kaatee itti himte akkana kana narraa bayeera daa'imni jettee isheen itti himte ennaaniin kan biraa fuudhii ganaa dhoksitee ilmoo bakka biroorraa dhaluu irraa kan biraa fuudhii jetteen Sumayyaan gaafsan jechuudha. Rabbi nuuf kenna hin fuudhu jedheen Sa'idoon jechuudha. Isiin hillikuma saniif hamma ammaa san deemte jechuudha. Isiinuu fuudhee jechaanii turte fuutii homaa birqee miti afurillee yoo fuudhe sadiillee yoo fuudhe haa fuudhu isa okay. Kanaafi gaafa sana ilmoo hammasii akkasi cannaqaman sana yeroo isheen akkasi dhukkubde anamma amma kana yaadadha hamma amma kana sooma keessan ture yeroo sana jechuudha. Viidiyoo yeroo san ka'an footoo yeroo san isa sana faa qabatee dhufeera jechuudha. Gaafa ilmoo hin argatin kan waraaban viidiyoo sanaa fi footoo sana qabatee dhufeera jechuudha. Saniif har'ammootiyyuu si eega jetteetiin yoo akkanatti nama gantuun amantimmaan kamiyyuu ni eeyyamu wanta wayii jettee waan wayii waadaa eega galte jedhama malee waan san diiguu wa'addee kaateetiin uf duuba deebi'u amantimmaan kamiyyuu hin eeyyamu. Amantiin eeyyamullee hin ciru. Gidii kana yoo jedhu waa'ee amantiitiin wal qabsiisee ani waa'ee amantii haasa'uu barbaade osoo hin taane haaluma namoomaatitti iyyuu hin ta'u bakka. Ati amantii kam ta'e, biheerii kam ta'e, zeegaa kam ta'e nama kijibuun gaarii miti jechuudha. Of xiqqeessuudha. Sumayyaan ufumaa isheeti of xiqqeesse. Yoo meebii piraankii ta'e rakkoon qabu. Kan nuti barbaannu zoro jarri waluma dhufuudha. Bitaan korii mirgaan korii walgeettiin koora akka jedhamu sanii piraankii illee nu gochaa jiraatanillee piraankii yoo isiniin jedhu kan kana dura darbe piraankii dhachuu osoo hin taane harrumaayyuu wal arganii akka waliin agarre iyyitaa barbaadu viyuu barbaadu yoo piraankii nu gochaa jiraatan rakkoon qabu isinitti wanti ilaallu tokko iyyuu hin jirru amaloota hojiiti waan ta'eef jechuudha. Garuu piraankii ta'uu baate taanaan Sumayyaan kanatti beeku qabdu sabiskiraayibiin sirraa ka'an sabiskiraayibsi gochuuf uummanni qophii irra jira. Gocha hammana dura warri ishii deeggaraatiin hin ture amaarri ishii deeggaraatiin hin ture amma jarrillee ishii deeggariinsa dhiisteeru maaliifiyyuu miidhameera namni kun daa'imman isaa arguuf maswaatinnatiin inni hin kaffalin hin jiru isima sanayyuu deeffachuuf maswaatinnatiin inni hin kaffalin hin jiru amma keessa cinqaaru ganzabaa miti bar ishii fi ilmoo isaati kan gadhaabinsa isa dhoggee taanillee yoo arge fuudhuuf akkasitti qalbiin isaa calaa jettuyyuu wanta gadi dhaabbannaa dhabeef. Kana dura akkuma yaadattan Roozaan maal jettee turte Sa'id yoo bitattillee taanillee arge zoorri jedhee ilaala. Taanillee arge zoorri jedhee ilaala. Maal laalta Sa'id jedhan wanta ta'e wayii minaamin waanuma ta'e wayii si jedha jette. Kana kan taasise intalli lubbuu qabdu yookiin haati daa'imman isa harka isaatii waan baateef gadi dhaabbannaa dadhabe bakka eenyuun biratti jechuudha. Kanaafiyyuu Aboo Sumayyaa si kadhanneeyyuu deebi'iif bakka hin cinqiniini cinqite hin gaya maal kanaa olma kanatti azabdu maali abboo rabbiyyuu dhiifama namaaf godha miti ati dhiifama namaaf gooteetiin yoo itti deebiteetiin jette rabbii jedhi yoo jedhan bishaan yaa'uyyuu hin dhaabbata ati bakka rabbii jedhiiti gadi dhaabadhu maaliif isa cinqita kanaa ol maal godha lubbuu isaa balleessuu malee homaa isitti nafni ba harka meeqa deemee deebi harka meeqa deemee achi gahe kan abashaa akkam fuunerraa dhoggite. Tambirallee dhaqxi amma yamanii akkasitti mijatu faraba bira dhaqxi maaliif fuute jechuun difrati akkasiin qabdu waan ta'eefiyyuu gaafachuu ni dandeetti gaafattullee waan shar'iin eeyyamu guutuu danda'a jedhuun maatiinis. Inni maal jedhee Sa'idoon kaleessa akkuma argitanii turtan akkuma waliin agarreef akkuma waliin dhageenye turre yoo ati dhiisi jetteeyyuu hin dhiisa yoo ati na taqabbalte yoo ati abbaa ijoollee kootiiti abbaa manaa kootiiti jettee kan na taqabbaltu taate ana raftittiyyu hin dhiisa maharii yookiin intina jira miti kan warqii mormaa gurraa minaaminaaf kennan waan akkasii gabbara xinnoota akka jira isa san ka kenneef immootiyyuu birrichi sun achiin haa baduuti ani immootiyyuu ati nadeeffadhu jettee waliin gallee okee dhoofte taanaan ani shiyyuu hin dhiisa araftitti masanayyuu hin dhiisaa jedheen kanaa ol maal godha gaafa niitii fuudhee immootiyyuu yoo ati hiiki jettee hiika jedheen yoo ati fuudhin jetteen fuudhu jedheen akka barbaaddeen na ajajjaa bitaa jettee mirga jettee akkasitti walitti na ajajjaa jedheen kanaa ol maal godhamee jira namnummaan kun du'uu qaba jettanii yaaddu gaayis ba'uuna nama dhagama onni namaa cabsa baay'ee natti dhagame wallahi laazim anukku na boochisaa ture amma viidiyoo marra bayeetuma innaan uf jajjabeessee ba'uu dhabee akkanatti odeessa malee booyaan tureree fi dura viidiyoo isaa yoo ilaalu walagarreerra Sumayyaan jedhu gammadee fiigaan dhufe yoo ilaaltu mootu wal argaan isaanii kan biraate intala argaan isii badde argaa ishee rabbaa balleessu dhugaa rabbi nama abaaruun gaarii miti garuu akka itti abaaru akka jaartii waggaa meeqaati
Dhugaa rabbi maaliif iyyuu gocha badaa ishiin dalagdee kana hundinuu haasofsiisii malee jaalanneefi miti. Sumayyaa gocha badaa irraa deebii. Saayidii keenya birtaatii waaqni si haa kennu. Si haa jajjabeessu. Jabeenya ofiisiif haa kennu. Akka namarraa du'eetitti jabeenya kennaniitiif si haa jabeessu aboo. Maaconqolaa jettu haadha takkitti jala dhalaan sagalii jedhamitiire. Siistarii koo Sumayyaa kan jedhamtu jira. Haadha takka jala dhalaan sagalii kan jedhan dhageesse mana keenya duuba intalli sagaltu ciisaa jette. Anna intala sagaltu jira waan ta'eef iyyuu kanaaf kan barbaadde marattee fuutaa saayidii keenya Habashaa miti Arabayyuu kunoo sii kennanii argineerraree guyyaa takkitti illee arfanuu ni fuudhallee yoo jette namni si dhoggatu hin jiru waan ta'eef iyyuu waa'ee Sumayyaa har'a booda dhiisi. Kana booddee hin yaadin yoo dhugaa wantichi piraankii ta'e mootiyyuu it's okay. Nun cannaqu. Yoo piraankii ta'uu baate mootiyyuu Nenja si ol beeknee miti osoo itti ilaalte osoo itti yaaddeeti. Kana baalagee intala hattuu jechuudha bakka kun amma namni kijiba dursa Muhammad dursa yoo jedhan hattuu kijiba dursa namni kijiba meeffate hinata boruun hatti biyyayyuu hatti jedhee sodaacharaan tana leebaan tun biyyayyuu hatti. Dhugaa anamma dhugaa jiru dubbachuu jechuudha. Qabeenya biraa miti mobaayila tiyyeeshii biraan kaa'u osoo ollaa ka gallu taateeti. Gaayis kolfaafi miti bar tana leebaa akkanarraa fagaachuu wayi. Ollaa namaatu akkamitti galti jedhan. Kijibaan ganda walitti hin ooftu akkana kijibu namni sooshaal miidiyaa kanarra bakka aalama addunyaa si ilaalu akkana godheetiniini xurumbaa afuufu kun ollaa namaati hoo nama wajjin akkami akka jiraatu gaafii isinitti ta'a. Sumayyaa teenya qajeeli si arrabsineellee qajeeluu diddee arrabni gaarii miti garuu nurraan eeggamu daa'imman wayiillee hin taane situ akka daa'imman taanullee nu godhe situufillee xiqqeesse abbaa manaa keellee xiqqeesse abbaa manaa kee kabajamaallee kibirii isaa irraa fuudheshi. Innaa gaayis kan qabadhee dhufe har'aaf kanuma fakkaata baay'ee isin jaalladha bakka hirtaniin nageenyi keessan isiniif haa baay'atu.